Abii Jahl abbaa wallaalaa ra'iisni wallaalaa Jahlii ka jedhamu ardii tanatti Sumayyaa bintu Khayyaat qabbahahu Allah alayhi sahaa'ibu la'na, abaarsi Rabbi isarra haa jiraatu ilaa yawmi ddiin wa yawma ddiin. Asitti Sumayyaa bintu Khayyaat mangudditti umriin isii manguddoome jaartii dullattii manaa baasee harkisanii fidanii gosa irraa tumsu, gosa irraa jara tumuu qabanii meeshaa waraana ebootiin qaama saalaa isii keessa waraanee asitti ajjeese. Yaasir maatii isaa wajjin asitti adabame. Abbaan Ammaar, haati abbaan warraa Sumayyaa bintu Khayyaat asitti adabame. Bilaal ibnu Rabaah jara wajjin jira. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam deemanii irra dhufanii waan jaraa godhan dhabanii azaaba kanarraa deebisuuf humna hin qaban. Baay'inni isaanii xiqqaadha. Jaraa azabaman dhufanii irra deemanii Rasuulli Ammaariin kan mukatti hidhamee, Yaasiriin kan lafatti hidhame, Sumayyaa dhakaa ibidda kana keessa hidhamtee, Bilaalii uffata sibiilaa uffisanii ijoolleen ittiin taphattu olii gadi hin deemanii, tal'abu bihi wildaan, ijoollee ittiin taphatan Makkaa kana keessa, naannoo kana keessa deemanii, wa huwa yaquulu ahadun ahad, kalimatun sami'a biha albashariyya min sharqiha ila garbiha.